Guutuun waan of fuuldura haa ta'u asuma. Waan nan jechuu barbaadu immoo osoo haraayyuu lachuu dhiisnee hundumarraa kan caalu immoo maatiidha. Maatii bira osoo dhaqee tasgabbaa'ee nagaasaa argatee deebi'ee kara maatii haa galu Faadis. Maatii bira galuun ta'u. Maatii biratti jechuun maatii cinquun barbaannu beektaa? Cinquu miti kun ikkoo cinquu miti bakka akkuma nama isaan yaadee isaan laaluu akkuma nama deemu haa deemuti. Maatiin diramuu isaan dhageenye takka jedhu. Ikkoo kan ammaa itti immoo miti kaa ittiin himnu isaa. Himni isaa ammoo achi yoo madaa arganii madaan ammoo gaafa madaa sana argan ammoo beekta maatiin baay'ee ijoolleen takka takka afaan biraazirii tokko jira. Biraazirii isaa tokko baay'ee nama ulfaataadha. Achi keessa dhufuu danda'a. Yookaan ammoo maana lorgistan ji'a nama wajjin walitti bu'uu danda'a. Kanarra ammoo isii hallattuma waan ofii bira keenya hageenni wayyaa'u sammuuta seenaallee yoo afaan nutti taatu firaa tasgabbeessuu yaadu malee inni nuti kun tokko hin jiru. Garuu natti fakkaachaa hin jiru Faadis osoo dhaga'anis dhiifatanis booddee dhaga'uun isaanii oolu waan ta'eef amma wanna jiru kana sirreessinee amma danda'ameen osoo inni kara maatiidhaa deemee achitti tasgabbaa'ee wanta jiru hundumaayyuu asitti immoo sirreessinee hunda isaanii walii akka galan goonee achi booda erga isaan walii galaniin booda osoo deebi'ee dhufe immoo wayyaadheetii yaadaan dhugaa osoo akkas ta'e immoo gaariidha sababni isaa irrattis wal lolanii irrattis waliin caqacaqan asitti bakka hundumti isaaniitiyyuu nagaa erga ta'anii booda inni tasgabbaa'u jammarri nas hin jirre taanaan koo dhimmi itti walitti bu'aniif dhimmi dhufanii immoo isa caqacaqaniif hin jiru gidduu isaaniitti nagaa argatan isaanis nagaa ta'anii isaaniin booda walii galanis kanaafiyyuu waan jiru osoo sirreessinee amma guutaa achi geessinee raawwannee inni hanga tasgabbaa'utti isaanis asiin tasgabbaa'u inni hanga nagaa ta'utti asittiin tasgabbaa'u wanna jiru walii galchanii hunda isaaniitiyyuu akka walii galan goonee inni deebi'ee dhufuu hin danda'a. Rakkoon qabu sun jechuun ammoo osoo hin taane xiqqishoo mataan isaa fayyuuf iyyee maatii bira geessu laate mataa jiidhaa kana hin geessu mataan isaa mataallee akkas taanaan immoo nu biraa dhufu kan gasitti. Waan ofii biraa ta'u. Lakki kaa amma laa waan ofii biraa ta'u jennee taanaan addaan baasaa jirra jarra lachuu laa. Naa siin akkasii beektaa amma isaafillee waan ofii bira wayyaa fi akkuma ta'etti islaamaatii birallee geessinee garuu maatii bira geessuun maatiin diramuu isaa quban qabu namni tokkicha kadhagee hin jiru aaruu danda'an yookaan anumattuu aaruu danda'ani kanaaf immoo waan ofii biraa deemuuti waan ofii bira geessinaa bakka akkas haa ta'u wayii. Maraafu bakka yookiin ta'u baanaan silayyuu dirqama erga maatii biras hin deemne ta'ee erga immoo nu biras taa'uu hin dandeenye ta'ee inni immoo dirqama achuma taa'uu qabaatee. Biroo taa'e malee waan ofiillee nutti aaruu dandeessisi. Isaan immoo hin aaran ikkoolachuu garuu isaan tasgabbeessuuf wanna jedhu yaaditiin malee silaayyuu waan biraa maaltu jira. Inni akka mana isaatti komfortii ta'e yookaan immoo firii ta'e tasgabbiidhaan hin ta'u. Namni beekaa miree mana namaatti ulfaataadha. Jechuun nu bira osoo taa'e jibbee isaa qabaannee osoo hin taane manuma isaatti irra wayyaaf. Nurrallee dhugaa rabbiitti waan ofiitu irra yaadaaf waan ofiitu itti dhimmamaaf. Galee kanaaf waan ofii biraa ta'u agarsiisa seenaallee agar dandeenye ni hubachiisna waan jiru akkasuma wayyaayyeetii yaadatu. Hundaa bakka rakkoon qaba waan jiru sirreessuu hin dandeenye bichaa amma nu danda'ameen bakka amma waan ofii bira geechina jechuudha ka. Bakka akkasii godhana waan ofittiin kan naati. Ashama akkam jirtu hordoftoota keenyaan nagaa kootti galata waaqayyo nageenya waaqayyo bakka artanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Yaa warras deebinee dhufnee jirra yoon kana isiniin jedhu immoo samuna darbee kana wanna nu mudate hundumti keessanii agartanii jirtu dhimma seenaatis ta'e dhimma guutuu wanta jiru hunduma isaatiiyyuu isinitti mul'isnee jirra. Akka gidduu darbee kana viidiyoo isiniif waraabadhee natti mijannee saniif jedheen jechuudha. Dhimma seenaatiinis gama gamana osuma kaannu jechuudha kan naan mijateeni. Kanaaf egaa hordoftoota keenya yaa seenaanis iddoo itti qabamte hunduma isaayyuu waan jiru hunduma isaayyuu guutaa wajjin agarree yeroo jalqabaa amma immoo guutaan sababa dhukkubsatee jiruu fi Faadisiin fuudhee deemeen idduma san ta'aa jedheen shakkee fuudheen deeme saniin booda immoo wanta ni shakke immoo dhugaadha wanta saniif deebi'een immoo Faadis fuudhee deeme jechuudha. Yaa akka fe'es ta'u seenaa du'arraa oolchinee yaada sababni isaadha wanta jiru hunduma isaayyuu hin beektaa. Maalat waan akkan maal akkan jedhu hin beeku isiniin dhugaa kennu abdiin akkasinaan jedhee itti raawwattee ishee wanta godhaa turte baay'ee wanna ulfaataadha sababni isaa abdiin guutaan du'eera maalidha jedheenii raawwateet isheen immoo baay'ee aartee baay'ee boochee waan meeqa gootee hanga of ajjeesuu dura sii geessee turte jechuudha seenanii. Yaa sababni isheen ittiin of ajjeesuudhaaf turte immoo sababuma guutaatiin yoon isiniin jedhu guutaa yaa du'eetteetuma yaaddee dhuguma bakka guutaan akkana ta'e sababa kiyyaan akkana ta'e jettee raawwattee jechuudhaan akkana taate
እና eenyumtu akka ishee waa taatu hin barbaadu hundumti keenya ishee oolchuudhaaf gamaa gamana kaachaa turre garuu immoo hin danda'amne yaa'uka yoona isheedhaaf baay'ee ulfaataa ture dhugaa hin danda'amne waan isheetti baay'ee ulfaataa ture isheen of ajjeesuudhaaf darasii geesse akkasitti bo'aa turte waan meeqa haasoftee beekon dhugaa kino bicha gargaarsuma waaqatiin waan ta'eef malee kan oolte osoo yeroo san dhaqabuu fi baannee maal taati ture ማለት ani waan meeqa yaadaa ture dhugaa osoo yeroo san hin dhaqqabne ta'e maal taati maaltu ishee mudatamu ማለት waan hin beeku dhugaa yaa dubbannee ture yeroo darbeeti bakka guutanuu nuun jette akkuma immoo afteen akkasitti boossee maal jette waan meeqa haasoftee guutanuu jette yoona guutan du'e naan jedhanii ማለት abdiin du'e jedheeni waan ta'eef bakka ishee sammuu ishee keessa kanatu jira sababan jiraadhuuf hin qabu maalidha jettee waan baay'ee haasaa turte sabti waanuma maraafiyyuu yaa'uka bicha irraa amma waan jettu isheen illee nagaashiiti irraa hafteetti waan hundumarraayyuu guutanis immooyyuu nuuf fayyeera agartanitti jedhee yaada viidiyooyi kaleessa mana yaalatii baasnee turre naa seenas beeka nama hundaa garuu seerumaan haasa'uu hin dandeenye malee sababa qorichaatiin seeraan haasa'uu hin dandeenye malee hin beekan hundaatu isheedha bakka hunduma ishee isheedha sunis akkas jedheen isheedha sunis akkas jedheen isheedha dhimmichi immoo dhimma waa'ee qorichaatiin natti fakkaatee sababa qorichaatiin ka akkana nageetti sababa qorichaatiin waan ta'eef gaafannee jirrati sababa qorichaatiin malee ni nagaasaati jechuudha ማለት lubbuudhaan nu jiraachuun isaa hamma kana nuuf gammachuu guddaadha dhugaa kinoo sababni isaa eenyumtu yaadu kana dhugaa waan baay'ee ulfaataadha iddoo inni waraaname baay'ee bakka iddoo nama saqqaqu dhugaa kinoo akka needhanii iddoo dubbachuu hin danda'amne jechuudha na beekon ka jiraachuudhaaf iyyuu waan baay'ee namatti ulfaatu hamma fe'es ta'u osoo kulaalitiin saadhaa tuqame ta'ee yaaddanitti wanna ta'amu na isatu nu yaaddessaa ture nummoo kulaalitiin saadhaa tuqame jennaan bakka inni dhukkubsatamti namni jennee waan baay'ee yaadda'aa turre garuu rabbi haa galatu dhugaa hundumayyuu nu ceesisee kun asiin nu ga'eera guutanis fayyaa nuu qaba homaan taane marratti gaa dubbachumatu hagas mara wanti itti jedha malee homaan taane garuu mooyyuu hin beeku dhugaa maal akka isin jechuu danda'u hin beeku amma immoo deebi'anii immoo yaa seenaa biraan fagaatinaan jedhanii an seenaa fuudheen galee kara manaa kalee irratti immoo faadisi guutaa fuudhee galee yookaan gidduu kanatti akka namuu dhiphanne jedhneeti nuyi tokkoffaa immoo deemu malee fuudhee galu malee immoo wajjin galu malee itti seenan kaleessa isa san hundumaayyuu hin dhiisnee har'a immoo deebinee wal agarsiisnee nan argaa arguun barbaadaa jettee waan ofiinis fuutee galuudhaaf dhuftee na waan ofiinis bakka jirtutti seenanis bakka jirtutti walitti bu'iinsi uumame yoon isiniin jedhu walitti bu'iinsi kuni seenanis natu fuudhee galeetti waan ofiinis natu fuudhee galeetti gidduutti mucaan bakka tole jedhe idduma hundattuu isheedhaan hundumaafuu waan godhamu wallaalame jechuudha na osoo walii galaniiru ta'ee rakkoon qabu isaan lachuu bakka tokkotti fuudhanii walumaan galuu hin danda'u ture garuu immoo bakka walii galtee hin qaban dhugaa waan baay'een nama jeequ walii galtee hin qabanii achumatti caqacaqanii maal jedhanii ganaa dhugaa ማለት hanga dubbachuun nama sururutti callisanii waan ilaalaa turetti jammara ambadaa sanuu dubbachaan turre garuu amma naa danda'ameen immoo waan nan danda'u godheera sabni isaadha gidduutti isa daddarbanii immoo achumaan immoo wanti isaadha madaa isaadha kaasanii immoo deebisanii akka dhukkubsatuuf miti kan barbaannu kanaaf inni nagaa ta'uu isaa barbaanna waan ta'eef hunduma dursatti waanuma hundaafuu jennee yaa'uka walii galan jedheen waliin galle taanaan immoo dhimma isaaniiti kanaafiyyuu yoo ta'uu baate inni kara maatii haa galu bakka maatii biratti haa deemu kara maatii jechuun ifin har'aa faadis waametiin jira wanna inni jedhu hin beeku garuu innis yaanni isaadhaa maal akka ta'e hin beeku yeroo sanitti dubbachaa ture waan ta'eef hunda'ummoo waan ofii fuutee haa galtu maalidha jechaa ture garuu immooyyuu ani immoo osoo bakka waan ofii dhafis jechuu dhiisee seenaadhaafis jechuu dhiisee isaa walii galan taanan hojimaan fuudhanii haa galan waliin galan taanan immooyyuu inni kara maatii osoo galee natti tola dhugaa kino bichaa kanaafuu waan jiru meen sirreessina nagaa lafaanis viidiyoo waraabuu jira kasulaa dhimma irra irruun beektate dhimmi uffataadha waan nama dhiba nama
wanta irra heeruun beektaatus sanitti akkam goote ijoollee? Ijoollee maal goona wanni godhamu hin jiru. Nama aarsan beektaa xiqqoo ni ulfaata. Jechuun amma isaa dhukkuba irratti akkasii wal loluu isaanii sunillee beektaa isaa fuudhii beektaa. Amma jalqabdee nama harka akkana irra goote re? Maarree harka akkana goote? Namni nu ijoollee akkam goote re? Akkamiin godha tiillee na dhiistii na biraa deemti? Maal godhu re gidduutti daddarbanii mucaa madaa itti kaasan jedheen ikko. Amma waan goonu hin qabnu jee. Amma isaallee beektaa yaadni inni uummata akka qoban qaba beektaa waan nuti keessa jirru kana. Maal beeka sila ishii oo seenani si fudheetiin galeetteen ishii waan ofiin si fudheetiin gala ishii atis ishii hundumaanuu ishii bichaadha koo wanna biraadha wanna dubbachaa jiru nagarra hanga ammaa dhugaa maal akka ta'e Isaan tokkos godha beektaa. Tokko godhamee akkas godha. Waan fidallee yoo ta'e ammoo inni furmaanni hin jiru beektaa akka guddaa akka barbaaddellee yoo ta'e amma seenaallee mana maatii jirti. Mana maatii jirti gaa'ii mana maatii immoo beekaadha hidha jira ammas. Bira dabree immoo feeneetti qofaa jira beektaa mana. Ijoolleen illee waan jirtu nu fakkaatu bira beektaa miree duraanuu maatii fi ijoolleen seenaa fi beekaan kophaa galanii. Garuu guutaa gaamma achi dhiisuun hin ta'u beektaa waan fidallee yoo ta'e waan ofiin silaa amma kunoo manuma guutaa jirti. Achumatti deebisuuf gaarii malee ni danda'ama jechuun fakkaata waan danda'amu miti. Silaalaan Faadis amma nuu gala wanta jiru ati sii galeedheeti yaada. Sababni isaadha amma sababa guutatiin deebisanii ammas waan hin taane walitti taasisanii ijoolleen tun akka walitti bu'an osoo eeyyamuu fi baannee natti tola. Jechuun waan Maal aniifatti wanna sirreessuu dandeenyu osoo sirreessinee natti tola. Sa'an amma laali achi waan ofiinis fuutee galuu barbaadde mitiire? Seenaanis immoo fuutee galuu barbaadde akka ishee wajjin galuu barbaaddi gidduu kanatti immoo dhabiinsi uumamuu isaadhaan ooluun beektaatu. Na kana osoo hambisuu dandeenye natti tola dhugaa maalit ammas immoo gidduutti anatu fuudhee galaan uumame taanan ammas inni walitti bu'u jarri kun. Mucaas immoo gidduutti miidhan waan ta'eef inni immoo galaaf hin jiru wanti taa'aa jiru kun. Rabbi siifan bilbile nama jedheen ikkoo achumatti bilbila baasee bilbileef seenadha. Inni qubaan qabu barsiisa waan kana waan amma keessa jiru inni waan takka waan quba qabu hin qabu. Waan fedhallee yoo ta'e immoo isiin seenaalleen akkasitti akkas ta'uu hin qabdu ta'utti namni tasgabbii naasee wanta ta'uu qaba malee achi ta'e maalaa yaade xiqqoo anis kabajaa fi isii karratti eegan malee osoo akkasiin isiif guutuu wal argisiisuun barbaadu hataatu taate haliisa beekta lubbuu isiidhaan haafisii dhaqqabee beekame hin cootan osoo isiidhaaf hammootu isiidhaaf nama baannee nama waatoo taateeti karaa dhaabbannee sababa isii lubbuu teenya gannee achi asii kaanee daamara kaanee baadiyyaa san deemnee isiin basu osoo ta'ellee sanboota immoo deebisnee guutuu biran geessinu osoo isaan wal agarre akka isaan wal argan fedhan qabni taate jechuudha. Sanboota immoo wanti inni isiin irraan tan akka waan gartee nuti isii jibba isii qabnutti ilaaltu dabbara beektaa. Namni yoo aare waan naasawu beeku beekta teeree Faadis kana. Aaraan qabu baroon immoo waan aara osoo hin taane guutuun ofii isaatiif sirriin jiru itti himne. Samira dabree immoo akka isiin ilaaltuuf malee waan ofiin na dhufte waan ofiin nuti turraan maal ta'anii jechuun gaafachuu dhufte. Galee nu barbaade dhufte micoonni. Isiinuu akkasitti hin lolle isiin ammoo wanni isii lolchiisu wanni isii waan biraa godhu hin jiru. Waan hundaafuu homaa rakkoo miti ta'e amma fuuneetuma waan ofi kennaa waan ofi biraa ta'u. Waan ofiinis akkuma jirtu taataatuti jedhi ilaalammaan Faadis kanan siin jechuu barbaade. Amma waan ofiirra gorree waan ofiin fuutaa galtoo jenne akka waan seenanii akka isarraa fagaattu barbaanne wayiitaa waan ta'eef dubbichi isaan lamaan walii haa galanii akka isaan lamaan walii galan haa goonu amma humna dandeenyu maal fakkaata? Walii galanii osoo hin taane maal inni beektaa? Guutuun amma haga tasgabbaa'utti waan ofii bira ta'uu qabu waan fedhallee yoo ta'e. Silaa shagguma garuu osoo akkasitti taa'e immoo isaa walii galuu hin danda'an ammas immoo sababa isaatii wal caqacaqana innis immoo bitaatti gara taanaan deebi'ee bu'aan qabu dheetiin ikkoo baadi. Bu'aan maan qabu garuu immoo isaaf immoo waan fedhe seenaa akka fedhetti aartu malee isaa dhukkuba gubbaan dhukkuba itti dabaluun hin ta'u. Saniifuu fuunees kallattiin nagaan waan ofii bira geessuutu irra gaarii maaliif waan ofiin mana isaa jirti daa'ima isaa guddisti san bira dabaree micoon tun rakkina maqaa keessa jirti amma akkuma ati quba dhageessime
warqii mana kiraa namni gaafate nuti ishee guutuu malee ishee quban qabnu warqii ofirraa baaftu garte warqii inni bitee ofirraa baastee warqii san ofiifiitu nu uffatu yeroo tokko tokko akka tasaa sagaafa sagantaa wayii jiru malee uffatti warqii san isan gurgurteeti kafalte ishee galee mana kiraa waan filallee yoo ta'e akkasii haa ta'u amma guutuun waan ofuun biraa haa ta'u waan nan jechuu barbaadu immoo osoo haraayuu lachuu dhiisnee hundumarraa kan caalu immoo maatiidha. Maatii bira osoo dhaqee tasgabbaa'ee nagaasaa argatee deebi'ee kara maatii agalu faadis. Maatii bira galuun ta'u maatii biratti jechuun maatii cinquun barbaannu beektaa? Cinquu miti kun ikkoo cinquu miti bakka akkuma nama isaan yaadee isaan laaluu akkuma nama deemu haa deemuti. Maatiin diramuu isaan dhageenye takka jedhu. Ikkoo kan ammaa itti immoo miti kaa ittiin himni isaa. Himni isaa ammoo achi yoo inni madaa arganii madaan ammoo gaafa madaa sana argan ammoo beekta maatiin baay'ee ijoolleen takka takka afaan biraazilii tokko jira. Biraaziliin isaa tokko baay'ee nama ulfaataadha. Achi keessa dhufuu danda'a. Yookaan ammoo maana lorgistan ji'a nama wajjin walitti bu'uu danda'a. Kanarra ammoo isii kallattuma waan ofii bira keenya hagee inni wayyaa'u sammuuta seenaallee yoo waan nutti argaa firaa tasgabbeessuu yaadu malee inni nuti kun tokko hin jiru. Garuu natti fakkaachaa jiru faadis osoo dhaga'anis dhiifatanis booddee dhaga'uun isaanii oolu waan ta'eef amma wanna jiru kana sirreessinee amma danda'ameen osoo inni kara maatiidhaa deemee achitti tasgabbaa'ee wanta jiru hundumaayyuu asitti immoo sirreessinee hunda isaanii walii akka galan goonee achi booda erga isaan walii galaniin booda osoo deebi'ee dhufe immoo wayyaadheetii yaadaan dhugaa osoo akkas ta'e immoo gaariidha sababni isaa irrattis waliin lolanii irrattis waliin caqacaqan asitti bakka hundumti isaaniitiyyuu nagaa erga ta'anii booda inni tasgabbaa'u jammarii innas hin jirre taanaan ko dhimmi itti walitti bu'aniif dhimmi dhufanii immoo isa caqacaqaniif hin jiru gidduu isaaniitti nagaa argatan isaanis nagaa ta'anii isaaniin booda walii galanis kanaafiyyuu waan jiru osoo sirreessinee amma guutaa achi geessinee raawwannee inni hanga tasgabbaa'utti isaanis asiin tasgabbaa'u inni hanga nagaa ta'utti asittiin tasgabbaa'u wanna jiru walii galchanii hunda isaaniitiyyuu akka walii galan goonee inni deebi'ee dhufuu hin danda'a. Rakkoon qabu sun jechuun ammoo osoo hin taane xiqqishoo madaan isaa fayyuuf iyyee maatii bira geessu laate madaa jiidhaa kana hin geessu mataan isaa madaallee akkas taanaan immoo nu biraa dhufu kan gasitti. Waan ofii biraa ta'u. Lakki kaa amma laa waan ofii biraa ta'u jennee taanaan addaan baasaa jirra jarra lachuu laa. Naa siin akkasii beektaa amma isaafillee waan ofuma bira wayyaa fi akkuma ta'etti islaamaatii bira illee geessinee garuu maatii bira geessuun maatiin diramuu isaa quban qabu namni tokkicha kadhagee hin jiru aaruu danda'an yookaan anumattuu aaruu danda'ani kanaaf immoo waan ofii biraa deemuuti waan ofii bira geessinaa bakka akkas haa ta'u wayii. Maraafu bakka yookiin ta'u baanaan silayyuu dirqama erga maatii biras hin deemne ta'ee erga immoo nu biras taa'uu hin dandeenye ta'ee inni immoo dirqama achuma taa'uu qabaatee. Biroo taa'an malee waan ofiillee nutti aaruu dandeessisa. Isaan immoo hin aaran ikkoolachuu garuu isaan tasgabbeessuuf wanna jedhu yaaditiin malee ansilaayyuu waan bira maaltu jira. Inni akka mana isaatti komfortii ta'e yookaan immoo firii ta'e tasgabbiidhaan hin taa'u. Namni beekaa miree mana namaatti ulfaataadha. Jechuun nu bira osoo taa'e jibbee isaa qabaannee osoo hin taane manuma isaatti irra wayyaaf. Nurrallee dhugaa rabbiitti waan ofiitu irra yaadaaf waan ofiitu itti dhimmamaaf. Galee kanaaf waan ofii biraa ta'u agarsiisa seenaallee agar hin ni hubachiisna waan jiru akkasuma wayyajeetii yaadata. Indaa bakka rakkoon qabu waan jiru sirreessuu hin dandeenya bichaa amma nu danda'ameen bakka amma waan ofii bira geechina jechuudha ka. Bakka akkasuma waan ofittiin kan naati waan ofii biraa dhaqqa bakka yoo dhaqillee karaa manaa galee bakka kan taate. Inni uftuuraati amma. Gadiin deebi'a geessitiin dhufa. Bakka ishee. Bakka.